Asham, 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 asham. I asham. Huh? أعوذ بالنمطات وي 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 يبو أكمل جرت ميسن وأكمل جرت ميسن وأكمل جرت ميسن وأكمل جرت ميسن ها وعليكم السلام أكمل bagana gaan dhuftan hundi keeysanu bagana gaan dhuftan hundi keeysanu abo me pp fida gabo warra galana diimaa tokko galano ay hoggi farshoo dhuganii fi hoggi jimaa qaban kana wanni hundi laaftuudha sigale wanni hundi lallaaftuudha wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh bagana gaan dhuftan hundinu galano warra juusan gaaboo meefda galaanni shayxaanaa si hafuudhu jeesi warra galaanoo juusan fidaame galano buna qiyyaan itti funyaan kaawalla galano warra juusan fidaame وانا رمي وان فيديو تكتا ايتو فورو من رامتن سريتا كغاوسينا لا وراني غوتتي وراني خمني دبي خرسن سيني هندون همدوين مالتن وراني خرسن سيني تيتي مليون ميك زيغل خرسن كوتي مالف وانت خادرين غرغرتي فيت زيغل تيتي جلا غرغرتني بتايا مراتان غنداو قبو غباسه تكن قبو اكن ملفا خيتم هويجه مراتا غافا شيني سنينجو سيغله اما غافا غازان باسجي پارلمان رتاي جو اكو ودلبا شريفا بباسو تك سيغله ودل خينيا تكو بباسو تك سيغله منستيرو توماتو برتي برغازني كنا इच्छिनी जिरा जानी बिरद दुबतन सीगले इन्नी गाज़ बाज़ उदेम ना जेत मखे थारला मर्रबे अबोड़ा पुनुति का सिंजन ने मिनिस्टेरों रिफतनी बोधर गाज़नी सुनिंजिरू ये चूसी सीगल हाँ हमेची मता इसा इसी मतन से अरकितनी डिसऑर्डर इड़ा मता निसा सीगले हुक्वान अर्रती में बुरुत्तीनी मुझे चूसीगल हाँ galano haya bo warani no arkaya edume jani sigale jal ahmad akami jirta galano nakami jal galano jal khiya kana fala galano jecha ture way miskin rabbi galano me share invite goda dafa ati share invite goda angaru khana ajabsi si waw manamicha khana kamitina kabbi khana ajabsi gala hingodu wojetin ittikhadam nimbe khabar way galana miti abiyi gana jarti nisayo jalasu kite galfajun dando sigel jarti nisayo galana dur khote debisu disi yo inni gana galana Ethiopia debisu disi jarti nisayo jalasu kite inni galfate sheikhana ninjin sigel amma wana rais ni qabanne dufne akuma bekamu amma dura waye galana kana garte nikijiba namichi buufaadha nagawma gartee ugi xinina duge gartee xinini kun wanta miirasa kana olokaasa sigale amma ma farshofa dugum beetani farshofa jimafa ugi qamaw namni bar fooqi tana jaara sigale
خنيني خن رفي متى إساخ بوقع خنا ولد دي بسيتي سيجله disorder goda wanti kun garte order khara biro kennu khara galana kennu khara shimallis faachu kuchis hoggin shimallis arrabsa hoggin kaabine arrabsa hoggin waan birooti dubbateeti ama fakkeenyaaf dhiyo maal god dubbii dirre daawasa maal gode namichi walqaayit gaafate namichi walqaayit gaafannaan already sammuun isaa disorderiidhaami sigalee sammuun baqaytee jirti waan dirredhaa duru dhufee jechu waan dirredhaa gaafatan seesi inni dirredhaa raasa sigalee so saniifu namichi mataan disorderi hoggi hiniina kana hedduu fudhate hiniina kana fudhate dhufu hoggi dhufu hiniina kana hoggi hedduu fudhate mataan akkas tahaa jechu so saniifu garteega akkuma beekamu amma dura lafa dhiitee huujjee maraatee qabaa gannadiisa way Itoophiyaa hagare akkami galaana dhabde way meena dhiisa eeltiraa tana beekamtii isiin arkatte waraqaan takka nu bira hin jirtu maaltu beekamtii kenneef mootummaa yeroo sanii fiifu riphee lolaadhaa seeraan hin filamne hayya badaboo warrika jala khiyya ahmad jilo kun najala isa jala fuudani way galaanni nu dhufe sheekhana hussein kiyya galaanni nu dhufe way amma qurxummi an qurxummu makhalluna ajaiba kana garte jaallan kiyya kun fuula keeysan na dhawani je akarat oriyan garte ziyale asge برنامج درو خلونا خنا هوندا خوني نما ولولي جري جام في فينتنا خلونا واديتين فدان خلونا بالشاتين فدان جاني درو خلونا بارة ديما خنا ولولن جن مزمورين غلانو جتسون فرشو قوتي زيغله أبو هنتهو وني هندي سيرا في هيرك أبدي وني هندي أديم سخي سدر بمتي دايتوك أبدي wanni kanuma lafaa kaatee huuy jettee iyyitee fiddu hin jirtu sigale dubbii galaana guddaa kana dhiisi dubbiin tala takkaatu namni oggi wal fuusisuu deemu intala takka duran ilaallata achi boodanii manguddoo erga isi dubbisa eega isiin marhabba jette sigale manguddoo ergata kunuu garate proosisa keessa darbamu qaba sigale intaluma takka wajjii bultii jaaruuf gurbaa tokko wajjii bultii jaaruuf بروسيس خيزة دربو مجرى يا مراتا خي أكن ولا فاخاتي قرتي بيري بدرت قشيخنا حسيني بيري خنا يفين ترسيلا بيري خنا يجخيس لالا بيري وجران نواري أجاني كاركا خنا شو أنا مدرو عند فيديو تكاني سني ورابي تري يو يادت انتهي إننو شرطي ميموري سنينجي واي يادت وانا تنفكاتو أنا ما يسي يادت كيس Parlamummaan arra galaana fudhanne je'eekkatti harka shaa godhu kun bakka galaana san dhiifnee guyyaa inni jeeyoo harka shaan goone qabadhaanaa ta'an isiniin jechuudha dubbiin tiyya sun dhufte amma galaana je'eeti gartee asii gartee qiyaamaan kaa'ee girgirii kaa'ee miitirqishoon itti baatee wuujjee baxaabbaxamee eeltiraa hunda iyyisiise amma kunoo addunyaa guutuu jala akka ijoollee xixiqqootti huccuu yaafatee gangalachuu jira jechuudha gangalachuu jira bulee barnamichi kun nurraa bahee hogii jettan itti qaanfachuu qabdan boona makkanaan nurraa bahee nuti nama akka Jaawar Mohammed faan nurraa bahee malee nama kompiitaraan biyya alaa tana taa'ee wayyaanee addunyaan guutuun harkatti kennite zeero deebisisan sanfaan nu keessaa bahee jennee yoo dhaadanne malee nama akka marroo dirribaa ta'aabaa gartee faffacaatee dhumtee daawwiti ibsaa dinnichaa qochisiisuu ture tana ziggodhee jaaree woboo arra gartee dirooyinii horachuu qabna jettee mari'achuu jirtu tana uume nama kanaafaan nu keessaa bahee akka taayyee danda'afa ka bineensa dura dhaabbatee gartee bineensa sanin likkii jeeyin akkasii goota akkasii leenca akkasii nu keessaa bahee jettanii yoo dhaadattan irra wayyuu rabbi sodaadhu kana gartee akkanuma galaanoo jee maraadha so amma ajanda khiyarra deebura akka sheekhana Huseenitti beera keessa taa'ee iyyuu ture dubbiin akka inni jeentaane jechuudha hoggi waraana isaa gamaagamu seennu waraanni ni hunjiru waraana kaan fannoon fit kaan waboon fit
kan gartee qawwee gurguratee qote namni adda addaan babahee jira jechuudha. Namni waluu quban qabu hoggii waraana gamaa naa fidaa jiru bar xiyyitiin hin jirtu. Bar xiyyitii footaati waraanni kumni dhibbii kara seenee hin beeynu. Hinduune du'ee gabaasni nutti hin galle madaa'ee wallaa nutti hin jirru. Si gale bar waraanni nu amma ija baasim. Hay waraana maaliif oota? Bar maallayni nu baankiin jiru diinaggeen hin jirtu. Hay abadaboo. Amma albe alma khofo albati guute gazi gale amma qiyaman isa qabat ya rabbi beera khaysa ta ilallabe isaayya sinatti aare way ya rabbi khiyya isana khayet amma khayet gallakise mayko rubiyo dawale je sigale mayko rubiyo dawale je mayko rubiyo te gidawalo mayko rubiyo ya bulayso jen me maltu si amane waan ati jettu fuudhe isaayyaas dhaqee walitti si araarsaa jeensi isaayyaas walin araarsi eeltira walin araarsi oblaafi walin araarsi wa isaatu kan najaare isaatu gartee wayyaane na wajji cabse isaa maaree naa gode isaa mitirqishoo naa gode si gale yaabo rabbii jiiti isaayyaas walin nafiti yaabo ati mataan kee disorderiidha si gale yoo arrawaa namaan jettee namni dhaqee waan san dubbate boruu waan biroo dalayda nu dabri jetteen Ameerika itti gallakkisee qaallitti Ingilizii dhaqee sigal qaallittiin Ingilizii same thing maaltu si wajji dubbata mee maaltu si dhagahe maaltu si amane waa meeqa nuun jettee waa meeqa gante wabo wajji araarami jenneeti gartee ammaan araaramee fixee azzeebe jettee gargaarsa fudhattee kuttee maallaqa jirooyin bittee nama fixu jirta. Me maltu si amana miti nu dabri janin UN waraqaa barreeyse UN waraqaa barreeyse UN toggi waraqaa barreeysu UN ni nu dabri jetteen achi William Ruto jaldaqee khufee je Kenya jaldaqee khufee rabbi ji Isaayyaas aboga naafi ati ollalle anarka waasin darbu sigale anarka waasin darbu dubbiteetillee amane an dubbite xayyaara gartee Keenyaan pirezidaantii ju asii khaasee Isaayyaas biran dhaqu mee jila tokkoon si erga jee jila san ergeefi sigale jila san ergeefi Isaayyaas maal jeeni way dhageeysan isin way an dubbii Isaayyaasii turre na ajaa'ibsiisee dubbii Isaayyaas maal jeeni akkuma gabbee albeesanitti albaatii san arraabuu qabaa tanagaa qawwee kulola laal waan hin beeynu ayyoo harkamaa duraan fuutaa jejan qaallicha albaatii akkana qabeela tabuu deemtu tan akkanatti kara sagaraatiin fiigu jaartiin soddaa irriba kaatee hawwi ula karaa razzaa wallaaltee jetteetuma harka kana qacamu girraa gootu dullatti ijumatan jennaan sigale bub jennaan fuudhee kutteen albaatiin dullatti albaatiin qaama dhiqatte tan akkatti ilaaleeti waan hin beeynu jani ayyoo harkamaa duraan fuutaa jeenjan jaartii soddaati sigale waan hin qabee dhaabbadhuun hin beeytu jechuu isaati beeytu sigale Isaayyaas way kana jeeni akkuma gabbaatee beera keessa teessee paarlama irratti albaate baharri diimaan keenya jettee akkuma albaate eeltiraa walabummaa sii namni mirkaneeyse nuti hin beeynu jettee akkuma beera keessa teessee albaate akkuma kaadireef kaabinee keessa dhaabbattee albaate akkuma shimallisi dhayxee gartee atiis albay jetteen shimallisiis garba diima irratti gartee irricha godhachuu deemna jee wadalli keetilleen dhuufuu fi albaatiin lafa balleeysanitti albaatii san arraabii jeen deebi paarlamuma san irratti namicha Keeniyaatti himee jira waa hunda barreessee takka takkaan itti kennu akkuma paarlama irra jette san lakkii baharri keenyaa miti tanagaa dubbiin baharri keenyaa miti ka Itoophiyaa baharri Itoophiyaati miti ka Eeltiraati ji walabummaa Eeltiraatis nin kijibe malee ni jirti ji
yoo akkas jette qofa kana biyyi fi nuti walii gallu si gale yoo akkas jette qofa medaba sorry akkuma albaate sanitti akkuma gartee albaate sanitti arraabii jedhin amma gaagana paarlamaa yaame aboo waan sam gartee kiniina sanin fudhanne guyyaan isinitti iyyesani gaafaan isinikki jibe san kiniinan fudhanne sigale kini mataan kiyyani beeytanii disorderiidha bakka takkan taa'u sigale yaa obboleeyyan kiyya baharrinin anjeesun gaafas manaa maaniin argamale lakkii zaayiraan ka eeltiraatii jii jedhaniini sigale yoo kasau baatte sin dhiifnu jedhaniin lollimma inni duraan kadhachaa loluufiin deema way maaliifiin deema jee dhufe eeltiraan dhiisuun teessumma sigale nuti tanaaf iyyine tanaaf waywaanne humniti tee bakkan jirtu gaafa lola wayyaanee garteessi cinaa dhaabbanne lukkurraa hanga lubbutti jennee ummata sii kakaafne lolli ati moo hattu ganaa ka wayyaanee qofa irraa dhumate lolli abiyyi ka dhiiraa dhaabbatee lolu ka wayyaanetti irraa xumuraa jedhu sigale jenneetitti iyyinee dadhabnee jechuudha arra deema arraabi jenga gana arraabi ga deemimma amma gana hanga gabbaatee ibsa baafte wanni eeltiraan jenne wanni ollaa keenyaan jenne dogoggora kijibninin akkasitti yaa'e sun dogoggora haga jettutti eeltiraan abadan jette kuno manguddummaa keeniyaatis ashafar jette diddega sigale namichaatu beeyta muuzaa fi baaqulu kana gartee nama hatee dhufe beeyta qaallichi mancaa qabatee itti dhufe abbaan ooyiruu hoggii qabatee itti dhufuu hattuun hundi jaba baafte hoggii hattuun hundi jaba baaftu yaa obboleessa keenya mancaa kana mataa nurraa murinii jedhaniin hayyee dhiifamaan isinii godha waaniin anjuu godhaa jeen mee wanni nun jettu maali jennaan atiis ka muuza hate hudduu keeyseef kaayii jeen muuza kana ati ka baaqulate baaqul kana adda baqaysiitii baqaqaasaa dheertuu taneef keessa kaayii jeen kana ka muuzaa kun akka qabee kooflee jaansii gale maaliif kofaltamoo jeen yaa wakiyya kun qalla akkaan godhe numaan godha anka baaqulu kanan beeku kijibni shimallisilleen gartee shimallisilleen kijiba namaa kijibina anjee anduraan uumaa keeysan jiru awwadalaani beeytanii jeellee gartee kijiba saasan shimallis akka godhe numa godha ankee kanaan hin beeyne yaa sheeyxaanticha keenya sheeyxaanticha dhiiga namaa dhugu sigale sheeyxaanticha keenya ankee kana akka ati godhuu teessu akka ati itti albaatii dila albaatee addunyaa guutuu ajeesite kanatti arraabdee fixuu teessu ankanaan na yaachisu jira ankanaan na yaachisu yaa gammadaa wallahi ilmaan oromoo yeroo hunda namni dhugaa oromoo qabu wallahi billahi nuti gaafa dheengaddaati dhuguma oromootiin namicha kana deeggaruu turre dhuguma oromoo saniin nu milkeessee jechuudha ittillee milkooyne yees itti milkooyne itti cabsine wayyaaneen no matter what diina oromooti oromoo jabaa oromoo meeqa gartee zeero deebiftee wayyaaneen caccabuun sun nuu faayidaadha even jaawarii fi marroo fillee faayidaadha jechuudha ee muuziqaa qallaa kan sigale muuziqaa qallaa san ee kan namichiif kaa'u ka'e sigala
wayyaaneen caccabuun oromoof gaariidha yes wanni hundi daaraa ta'uun oromoof gaariidha diinnan oromoo hundi caccabuun amma jaawarii fi marroof mootummaan itti aantu gana karaa laafa deemanii jechuudha wayyaaneen osoo qabeenya fuute saniin kuttee nuuf gaarii miti qabsoo oromoof illee gaarii miti jechuudha eegale san gaafas itti milkooyne yes itti milkooyne jechuudha garuu gaammatana inni gartee wanni inni godheef yaa'ii haaseetiin ummata diggisiisee galaan hojee mazmuurii tana gartee mazmuurii jechuun akka gartee wanti keessa buufteetuma farankaa lama keessa buuftee qalaw goota sigalee mazmuurii tana gartee galaanoo jechisiisee farshootti naqeeti maallaqatti kennee sigalee galaanoo jechisiisee oromoon tun shorti mimoorii qabdi gartee oromoo tana dhumaatiisi buqqaatiisi rakkinasi kana hunda irraanfachiisee hay gartee rakkinasi fide galaana dhabuudha ka gartee jiree nageenya si dhorke galaana dhabuudha ji'eetiin gartee oromoo tana ibiddan naqa ji'eetiin inni laal lafa dhiituu ture jechuudha dubbiin akkas hin taane oromoon shorti mimooriin qabdu namni akka oromoo waa yaadatu hin jiru namni akka oromoo waa beekulleen hin jiru garuu oromoon miskiina reefa nama fi kana sagal gara gaggalchanii jettee mammaa isaa qabdi nama kiyya jetteen kana dafteen tuftu gaafa tufte immoo yoo ati warqii taatellee deebitee sin fuutu oromoon abiyyi ahmad osoo warqii lafa afee fi abiyyi tufamee jira oromoo keessa warri ilma oromooti mootummaa oromooti maarree oromooti akka fedhe haa ta'u maarreetu gartee ilma oromootu aangorra jira warri jettan wallahi billahi osoo warqii lafa afee fi oromoon jala yaatee kadhattee dadhabde hayni oromoon maas isa numa salphisaa numa xiqqeessa guyyuma guyyarraan inni xiqqaachaa deema guyyuma guyyarraan inni salphachaa deema guyyuma guyyarraa warri isa mormu guddachaa deema inni kanuma wali galaa deema amma gaanuti kan barbaannu akka tiim qabrichatti wanni nuti si gaafannu galaana diimaa ummanni keenya gartee gatiitti kafale Somaliland ijoolleen teenyatti dhumte itti qalamte itti rakkatte sigale ollaa keenya wajji diplomaasiin keenya itti zeeroo ta'e san galaanni sun nuu deebuu qabaadha gaafiin ta'e asab nuu deebisu qabdaadha sigale ati dhiiraami ati jabaami asab abadan nuu deebuu qabaadha akka gaafii ummata Itoophiyaatti wanni nuti si gaafannu tana kijibaan dheengadaan gaafa inni diredawaa juu garte ajandaa asab dhiisuu deema gaafaan isiniin juu waan hin quba qaburraa hin isiniin jechuu jira amma Eertiraan guutuu dhiifama nu gaafatu qaba akkuma paarlama irra bahee lallabeessan paarlama irra bahee wanni nuti jenne sun misteeka baharri keenya jechuun misteeka badiidha wanni godhame sun badiidha je'eekka inni dhiifama gaafatu keenyatti himtee jirti saniin ala wal dhiisuun hin jirtu jettee jirti abiyyi caalaan mas wayyaanee fi isaayyaasiitu lola barbaadu jira jechuudha keessattuu wayyaaneen faan lola barbaadu jirti maaliif ji wayyaaneen gartee hagayoom itti cufamtee akkanatti teessi san gubbarraa wayyaaneen maas akkasitti hulaatti cufee if baraaruuf lolti jechuudha isaa jala deemee rakkisu jira isii adda diigee paartii isii irraa diigee kaanulaatti cufee ummata rakkisee dhukkubaan gartee dawaan erguufi gaazan erguufi maal namni hoggii gartee rakkatee baheessi dhoohaa jechuudha wayyaaneen dirqamaatu gartee itti naqaa jechuudha waraana dil akkasillee injiftee hidhachiifte san dalagaatti baaftu hin qabdu saniifuu waraana kana gartee kara qawwe hidhachiifteeti kara lolaa qaqqaceelchuu qophii xumurtee jirti kanaaf oromoon sigale kanaaf oromoon wanni godhuu qabdan wanni beekuu qabdan humurki kee waba wajjiin hayyoota keetii wajjiin dalaguun yeroon isaa ammaa jechuudha amma waan takka kaasan waan takkaan isinii himammaas dhageeffadha ajandaa kiyyattiin deeba dhageeffadha sirritti
amma qeeroo dargaggoota Oromoo jedhanii waan takka jaaree hayluun si galee hayluun oofu jira jechuudha. Hayluun oofu jira jechuudha. Hayluu gonfaa jeneraal Hayluu gonfaa mee dargaggoota qeeroo hoggii jaamu qeeroo jechuun dargaggoota duruu malaal dubbiin isaanii batte. Qeeroo takkaa janiituma takkaa dargaggoota janiituma ittiin dhiisanii dhaabbata tokko dhaabbanni kun maal jedha si galee dhaabbanni kun maal jedha miidiyaan gartee bitame ka OMN fi injuu kunilleen obboleeyyan lamaan idduu qawween haa dhaabbattu jee ajandaa oofu jiranii jira. Nagee buusu nagee lallabu sun mallattoo teenya. Waan anilleen atilleen warri na daawwachuu jirtan kunilleen itti gammannu keessaa tokko waan deeggaramuu qabu waan jajjabeeffamuu qabu. Geeruu warra arra gartee naannoorraa haga aanaa waajjira banadhaa isin bakka bu'oota qeerootii jedhanii waajjira banuufi jiranii jira jechuudha. Sigale qeeroon goblaa Abiyyi jala jaaramtu hin jirtu buleeyyan kiyya. Qeeroon kadiiga isa diinni qeeroo Oromoo guddaan namicha kana. Namichi gartee qeeroo dhabamsiise qeeroo dheengadda gartee qabsaa'u turte. Taan bosona galchee, taan qabri galchee, taan biyya alatti osoo yaatu qurxummiidhaan dhabamtee abbaan qeeroo hundi osoon isa baqatu gartee Awurooppaa galee kakka gartee narraahimi lammaa magarsaa kun hundi qeeroo raayyaa ittisa keenyaati kajeedha aadatu hundi osoo baqatu Norway galee qeeroo akkasitti adda facaase. Ka qeeroo adda facaase. Ka maayindii qeeroo diige. Ka hamilee qeeroo caccabse. Ka gaafii qeeroo gartee gubee awwaale. Sheeyxaanticha kana sheeyxaanticha jalatti hayluu gonfaadhaa wanni inni nuu jaaru takkallee hin jirtu jechuudha. Uummanni Oromoo gurra isin calaqqu. Warra gartee ijoollee dheengadda hidhamtee makalaayitti hidhamtee wayyaaneen dararamuu turtee fi sabboontota tokko beelawaa tokko walitti qabaniiti akka qeeroo jaaramaadha mootummaan filmaata booda gartee if qulqulleessuu deema bakka hattuu tana isinii bu'a sigalee bakka hattoota amma aangorra jiruu kana isin buufna filmaata booda sigalee gartee saniifu isin wanni isin godhuu qabdan ijaaramaadha qeeroo teessan jaarradhaadha naannoorraa haga gandatti waajjira jaarradhaa jedhanii oofu jiranii jechuudha. Uummata keenya qeeroon sheeyxaanin nu jaaru hin jiru. Nageenyi gartee ergamtuun sheeyxaanaa nu lallabdu hin jiru. Qawween obboleessa iddoo haa dhaabbattu jechuun waan sirriiti. Qawween obboleessa iddoo haa dhaabbattu jechuun yaada eebbifamaan. Hay arra warra akkas juusaniif waajjira jaaru jira bar. Dhuguma warri sun warra sanii mee atiif gaafadhu. Taayyee danda'a maaliif hidhaa jira? Obboleeyyanii wal finnee wal balleessinee gahee duutiin iddoo haa dhaabbatu obboleessi obboleessa moohatu haganumaaf hidhaa jiraami. Haganumaaf ilmaan isaa ala faca'aniimi. Haganumaaf ilmaan isaa mana qabalee bineensa jalatti mucaa nama sadii baheemi. Sigale maal jee wanni biroo waboo injifachuu hin dandeenyu. Kawallolu jiru obboleeyyanii wal ajjeefne wal buqqifne wal gudeenne nu gayaa obboleeyyan idduu qawween haa dhaabbattu hagasitti qilintoo bu'eemi. Yaadadhu gaalaa lammaa sirra dhaabbadhu. Warri arra waajjira jaarrate kun garaagarummaan nageenya haa bu'u je'e taayyeenis nageenya haa bu'u je ni hidhame. Warri kunis qawwee obboleeyyan iddutti sagalee qawwee dhagahuun barbaannu je waajjira jaaramuu jiraaf dhageeffadha. Oromooti yan shawwadamina. Lammaffaa Jaawar Mahammad
itti gaafatamummaa fannootii fi tawabolleeniin fudhadhaa ijoollee tananiin dubbisaa onnee isaaniitiin beekaa wajjiin haasawaa anaa wajji haasawaa sigale baay'atallee naan baasinaa isin akkuma nagee buuftan qofa nu hayyamaa qaama sadaffaatiin marii dhugaadhaa ta siyaasaa gattaati mari'adhaa anaatu itti gaafatama kajee kitaaba gurgurachuu dhorkanii keeniyaa hunda keessaan ariine hin ariine arrammoo qeeroo fi dargaggoota Oromooti ijaar waajjira bannaaf janiiti gartee warra dur qabsaawotaa fi beeloytoota ijoolleen ichi keessa dhaytee haa nyaattu an ilma Oromoo miskiina tokko haattuu tana keessa makamee nyaatu baga nyaateen akka kiyyatti akka namni waliinaafu kana anoonneen tiyya qulqulluurran kaan garuu sabuma keeti nyaadhu hoggii liqimsitu kara saba keetii garagalii liqimsi qofaan jaan malee wallaahi qeeroon warri amma jaaramtan kunillee nyaadhaarra garuu tokko tokkoon hidhaan hidhamuu teessan tokko tokkoon guuramtanii hidhaan hidhamuu teessan angaafa mucaan sheekaa roobee miskiinni sun kabakkuma ciisu san nama garsiisee boo'u sun sigale achii lallabuun yaa mucaan kun nyaatee tun quufne maarra duultanii sigale mucaan san asumaan sagalee taafisine firii sheekaa roobee namichi kun ni nyaachuutti hin jiraa je nama akkasitti haqasii men jibbiyyaa Oromoo anaa siin je an nyaachuutti hin jiraa je nama sitti hime san badaan kasiifiin qabsaa'u jira saba kanaafiin dhukkee teechi taa'u jira jee gartee shira sirra dalu badaan barsuun hulaa takkaan harkadhee nyaachuu jira jee isinillee hulaa harkattanii nyaadha maaliif amma durallee gatii kafaluu turtanii gaafa wayyaanillee hidhaa turtanii namootaan an beeku nama Oromoo biratti gartee kabajaa qabu namaan an beeku hedduun suuraa san keessatti arge wallahi billahi ani isiniifin gammada nyaadha osoo na ta'ellee ichi jiraadhu wahuma isaan godhinaan janiin godha kijibni haraami isaan jalaa didaa maal didaa gogaa akka taayyee kennee rabbii isin haa kennu yoon hin jee sigale namni akka taayyee ni takkata deema ni takkata dursa garaa kee kana injifachuu danda'u qabda fedhii garaa keetii kana injifachuu danda'u qabda dhala amaaraa kanaas indazaa noo kajuu kana akka lulaa deemu kanarraa if qabuu danda'u qabda farsuu bireedduu tana laatta akkatti waliin dhawanii wanta jedhan tanarraa fedhii tee haazaa kulli shee minal ishqi kana rabni jiru kana fedhii tee to'achuu danda'u qabda akka taayyee sanii goota ta'uuf dhiira ta'uuf onnii si barbaachisan yoonan lakkaawaniis lafan ciinceessu jettee sammuu teetti dhugaa himuu qabda nama akkas ta'a yooniin isiniin jee hinta inni duutan malee hin taatan siyyala isin jiraa keessan si du'aan keessanuu akkas ta'uu hin danda'u reefi keessanuu ni sodaata waan ta'eef saniifuu wanni isin gootan nyaadha anaa isiniin jee nyaadha garuu afaan oggii alanchitanii liqimsuu teessan kara saba keessanii itti aansuudhaan saba keessan qabsaa'ota keessan waboo hayluu gonfaatii wajjin basaasina gannaqaa wajjin basaasina namicha madaa baaldiitii wajjin basaasina kanneen ummata laa'ina Oromoo keessa katabamee jiru akka Ikramaa ibnu Abi Jahal Nabi Muhammad alayhi salatu wassalam isaa Makkaa qabatee dhaabbatu isaa beeytii Rabbii qabatee dhaabbatullee yoo gartan dhiifaman godhinaaf jeesan garteen warra dhiifamnin godhamneef keessa jiran kanneen fa'arraa ordara fudhattanii kanneen fa'a dhageeffattanii saba keessan abadan hin basaasina waan irraa harkattan bineensi kun Oromoo nyaachuu jira nyaadha garuu qeeroo khadiige sigale qeeroo khaballeeyse abbaa qeeroo kanamatti kofalchiise gartee warra caccabee baqee qaatiraatti bulee rakkatee aangoo hoodhoo biyya bulchi jeeni biyya bulchuu wallaalee biyya akka bassoo maraataa nyaattee maammee tokko kana jaabeettaa saayii bassoo maraataa nyaattee jaabe ay jabana kana jaabe
Bassoo maraataan bar kana hundattiif naqaa kana hundatti saphii hundatti waa hundattiif naqaa qaamni isaa guutuun bassoo jechuudha. Sigal biyya akkas nu harkaa godhe jaabee taana qofa jechuudha. Biyya akkas nu harkaa godhe jaabee taa qoflaan sijjeessa saahibna kiyyeessu. So biyya akkas godhe namicha kanaa jechuudha. Namicha kanaa jechuudha. Biyya kana taate keessatti nima kamne jette diduu sin dandeessan isin dhawan jarri ummata abbaa gadaara isheen hirmaadha hoggi hirmaattan waan dhayxaniif ni beektan hariifa ta'a gaayis hariifa ta'a luqa isaa gajjabeessuu zoon hin ta'e luqa isaa jalaa fuudha akkuma amma sabboontonni godhu jiran kan akkuma amma biiroo keessaa sabboontonni hojjechuu jiranii information achi as nuu baasan kan keessa seenaa gayyaasa keessa seenaa gayyaasa akka namni gariin maaliif itti makaman maaliif itti namni ifiifuu si gale namni ifiifuu wa ichi makame faayidaa guddaa isinii qaba ani osoo makamuu baadhee hiccitii namicha kana akka ittiin baru waan namichi kun oromoo godhuu deemu akka namichi kun oromoof faayidaa hin qabne akka namichi kun oromoof gatii hin qabne gatii kafalchiisuu malee osootti makamee sirra kanaa wajji dalaguu baadhee hin beeku wajji seenaa dalagaa rakkoon qabu sigale rakkoon qabu garuu nyaadhaa karaa fira keessanii gara liqimsa dhaamsa kiyya itti aansuudhaan karaa ajandaa kiyyaa deebuudhaaf bahara diimaa wanni jaamu hin jirtu gubii gati lolli garuu ni hafa abadan lola wayyaanee fi shaabiyaatu dhiisuun teenya akka yaada kiyyatti namicha dhiisuun ta'an maaliif namichi kun bokbaaqa namni isa amanu jiru zinnaash taayyaachoo jaartiin amma jaartirra namni nama dhiyaatu ni jira huccuu yaafatanii akka dhalatanii wajji rafanii bir namni jaarsaa jaartirra walitti aanu jiru qaallittiin sun isa namantu sigale namichi yoo salaata dura waan siinjee salaata booda waan biroo jaa disorderiin siinjee mataan isaa fayyaan qabu fayyaa dhaba kana gubbaan nama aangoo lubburraa jaalatu aangoo isaa tana tursiifachuuf layniin nin seennin jiru biyya caalaa aangoo isaa jaalataa jechuudha tanaafi Tigreen hin amantuu jechuudha waan Tigree nama inni firraa sodaatu isaa miidhaa yoo arra ozoon mallatteessee karaa deemu jiru waraqaa san qabatee waraqaa mallattoo san qabatee ozoon karaa deemu jiru yoo waan nama isa ifirraa sodaatu san waan isaa miidhaa arke ichuma waraqaa san ammaan mallatteesseen isa bira hin jirtu ichuma waraqaa san lafa kaayetu mahaareetti kanaa wajjiis mallatteessaa tanaafi Ameerikaan si wajji waan ati nuun jette qabannee Isaayyaas bira dhaynee ifin qaane isinuu janii Ameerikaan jalaa didde Ingiliz jalaa didde Noorweey jalaa didde addunyaan guutuun jalaa didde Wiiliyaam Ruutoo namichi kun ollaakiyyaa sigale ollaakiyyaa mee gartee waan dhufuun beekamu gartee antiyyaa waachi dhaqee ifin qaane isu sigale jilaan ergaaf jee jila ergee jee kan prime ministeritti way waate prezidaantiin biyyattii dhaquu didee jila ergee jechuudha Isaayyaas dheengadda Tigreen awwaalte bar Minilik Tigreen awwaalte boollaa baasee masaraa kaa'ee Isaayyaas Tigreen awwaalte bakka Isaayyaasii booda Eeltiraan itti fufan qabdu jee hayyoonni hundi gartee Eeltiraan jaalattee jibbitee biyyaa'uu ta'uu hin dandeessu hoggii Isaayyaas du'e booda ama 5 fi 6 eegu kuni kuteetii Isaayyaas eega kute booda Eeltiraan itti fufan qabdu asab akkana deebi'ee hayyoonni hundi eegu jiru Eeltiraa san dhaqee sovereignty isi bu'ee Eeltiraa san ijaaree jechuudha haareetti arra warri dheengadda Eeltiraa warri biyya alaa kanatti xiyyitii walit darbuu ture amma buddeena walii darbuu jira jechuudha nyaadhuu qophaa'e biyyateetii loluudhaaf humnatee baasi janiiti buddeena daabboo walii darbuu jiranii jechuudha Isaayyaas boodallee namni duraan waliin haasa'uu dadhabe namni Eeltiraa arra kunoo sababa gartee qaallichi maraataan kun dhaqee dubbii waliin laaqetti sigale akkuma ati
برنامج كين يكون جرين هجينا متشخنا وجه وأقوله لبريادو بر أكما أتي هجينو تي إجبت فا بوست جون بان دانون جتو نمني يو أبي بوست جودن إلترانيس وري إلتراتي بان داجان جيادي سيجل تكما بيجماتي ولدت أوميجت وري درا ولولو وري درا أركا ولنفيني شاي وجدوجو فرشو وجدوجو إيجليجت وري إلترا نمتشخنا أبودا بيتي تينيا بيا كم كباچو أبنا مريهچو سيناني جچو كونو واشنطن دي سيتي والغهي غدو غدچو جرتي جچو إلترا إساياس بودا بيت أكم كباچو أبنا ورانا خينيا خان أكم الريفورمي غوني ورانا إلترا غدو أبنا خان إساياس كسا غدتي خانا جانيتي إلترا هاراي جاري إلترا هاراي جاري كإلترا دي بيسي جاري سايچو سو إلترا الدنيا را ايسلوت غوتي غرتي ويانين بوبوك افتي غلچتي اولتي اولا سمغبات ايسي فرسو غجرتو التراچ خيسا باسي ار كنو امريكان غدون تن اتبلبلتي واي غافا افريكا ايسا مريچي سجرتي واي غافا افريكا اكم تاتيا اساياس جانيتي غافا افريكا خن دور ايثيوبيا مريت غافا افريكا ديسي افريكا غوتو خن ايثيوبيا مرتيسيت sana arra garte khana namni quba qabu hunjiru sigale arra Isaayyaas gaafatu jirani khana kabi gaafatan ka hogginanno amara dhaqee gale break news abiyyi nagaan dhaqee gale jani maalif biitti nageen qabdu jechu wanni dubbiin break news san wanni itti dhufte naanno amara dhaqee dhiiro ni galamuun galuu yaada keessa seena wallagga dhaqee dhiiro ni galamuun galuu yaada keessa seena ogaden dhaqee dhiiroo ni galamuun galuu yaada keessa seenni hoggii galee gammachuu ibsatanii jechuu biyyuma isaa keessa so kana ka ifiifuu biyya isaatuu bulfachuu hin dandeenye ka mana isaa qulqulleeffachuu hin dandeenye ka paartii mindaa kafaluuf kaadiree mindaa kafaluuf hoogganuu hin dandeenye kana gartee Afrikaa nu hooggani jettee addunyaan isa dubbatti meenaa hime hoggii teessee yaada so ها مسكينة وهاوان فدتو إساياس غرتي ورانا ساركا قبا كيسون إسانا جايا جيجو خانا في أمريكان قدون تن إثيوبيا رابدي مرتي إساياسي ورقا بالرئيسي أبو أفريكا كم غونا جتي إساياس مريسي سجرتي جيجو خانا هندا خفيدي الدنيا رتي إسا دي بيسي قال لي چوما خانا جيجو ummata duraan qawwee caccabaa yaa'u Tigreen dhawajee snaaparii gurraacha gartee turkirraa fide hidhachiise boodarra fannoon shoror keessa yaa nuun jee fannoo deeggartan maarroo deeggartan kan nuun jechuu eegale isuma jechuu kun maali salphina inni fide soo nama kana jala deemtee bahardisi jaartii teetu deeffachuun hin dandeessuus arra siin jenne sheekka abbuta gaafa Somaliland saniin sitti warri keenyaas warri dogoggoraan haa ta'u jaalala aangootiin haa ta'u namicha kana shuruu gootan namichuma kana wajjii awwaalamtan malee ani irra deebiitiin isinitti munguddoon teenyatamma marii jettu tun mariin gaariidha gaarii abiyyi marii beekaa siya bar nama tokko akka beeku wajji deemanii mee maaliif inni mariidha jaa waan waboon gaarii jirtuufi malee waan daawwit ibsaa finfinnee keessa jiruufi miti jechuudha waan mararaa guddinaa finfinnee keessa jiruufi miti jechuudha waan marroo guddinaa gartee marroo dirriba gaarii jiruufi jechuudha so namni waan namni si kabajuuf san jabeeffatamoo waan namni si kabajuuf san irratti ololoo oofaa waan namni si kabajuuf san busheessaa waan namni si kabajuuf san xiqqeessaa waan namni si kabajuuf san akka isiin diigamtu haala mijjeessaa sigal diina keetitti deemta ulee harkaa qabduun lafa keesseeti diina kee kamancaa qara qabuun dhaabbatutti deemta waboon isiniif gaachena waboon Oromiyaaf gaachena Oromiyaan mana michi federaalizimii diiguu deemu tana waboo tana baraara rabbii gaditti jennee abdii qabnaa jechuudha hayyoota gartee keenya addunyaarra jiru kana baraara jennee abdii qabnaa jechuudha
ummata kanarratti ololoofsisa jaawariin bitamaa Ijiptii jechisiisa waboodhaan ergamtuu wayyaanee jechisiisa namicha kanaa wajji mari'annaa manaa isin manaa itti milkooytanii abadan itti milkooytan isini wajjini mari'ataa kijibaa naanji arraba kiyya kanarraa rifeensa buqqisi yoo inni khalaama tokko isini wadallisaatii fi innillee yoo isini kennan sigale ni eeydan qabaanaa ta'an dubbinan isiniin jedha maritti mootummaa jamuu miti nama dandeettii qabu nama beekumsa qabu nama yaada qabu sigale nama roadmaappii qabu nama gartee haala biyyatti tarkaanfachiisu ajandaa lafaa qabuutu ajandaan kiyya kana jee si dura gattaa'ee si mari'ata sigale koriidarii nu hojjenne sigale ida'amuun irrisuu taate ida'amuun wal jibbuu taate wal facaasuu taate naannoon Amaaraachi buqqa'uu taate Tigraay buqqa'uu taate Oromiyaan adda addaan bibittinnaa'uu nageenyi dhabamuu taate jechuudha yaanni inni fide kanummaan dalage kami የጫካ ፕሮጀክት የማሬ ፕሮጀክት ሜጫካ ፕሮጀክት hoteelan inni irra deemaa eebisaa ture sun paarkingiin irra deemaa eebisaa ture sun mee galiin biyyattiin irra arkatte tami arra waggaa kana tami sigale bakki inni ijaaraa ture sun mindaa hojjettoota kafaluu dadhabdee cufamaa jirti hoteelli guddaan Karrayyuu keessa ijaaran narraayimi wancii harti wancii tan akkasit tolchanii faarsee bulaan maraatee huujee maraatu sun okay galii maal galchuu jirti ifi hojjettoota siitii waan kafaltu dhabdee hojjettoota nama dhibbaa fi waan ariine harri wancii sigale mindaa waan hojjettoota baaftu dhabdee namni dhufee daawwatu namni bakka namni turistii jechuun maali kabashannana barbaadu jechuun kadu'a barbaadu miti qabsaawaa jechuun miti bar turistii jechuun ripeelola miti bar nama bashannana barbaadu jechuun namni bashannana barbaadu bakka nageenyi jiru barbaaddataa jechuun bakka lubbuun isaa seeftiiti barbaaddataa jechuun bakka lubbuun isaa dagarra buutuun barbaaddatu jechuun osoon imbaasiin Ameerikaa Itoophiyaan dhaqinaa jettee ibsa baaftu turistii tamtu Ameerikaa irraa sii dhaqa sigale faarsee bulaa rabbi gadhiise Amaara gangalchina jee maallaqa liqii guurateeti keeta bitatee asiyaa kana dhiise kun ozoogis du'ellee irraan kaanne namarraa hinaasa'u jiraan nama gartee bizinesa godhuu danda'u investi godhuu danda'u maal godhuu danda'u kanarraa hinaasa'u jira jechuudha kadachii kadhachuudhaaf asiiti keeta liqii fudhatee dachii mootummaan dachii naa kenniteetiin ganaa tujjaaruma jee asii biyya alaatii galu faarsee bulaa miskiina ifiifu asitti jiruun paaswoordii gaafatte kanarraa dubbachaa jiru namarraa hinaasa'u jira warra investii bileenaan godhu kun maalitti haajama nagayatti haajama bashannanee raahaa godhee qaadhimaasaa ijoolleesaa haadha manasaa qabatee gartee honxooxxoo keessa deemuuf nagaya isa barbaachisaa jechuudha nagaya san uumuu yoo hin danda'in eenyuu si dhufu mana gubachuu jiru eenyutti ol seena meena boorsaa qabatteeti mana gubachuu jiru keessa eenyu ol seena irraa dheessita malee Itoophiyaan akkas godhee jechuudha miti sigale haa amma baalee kana kunoo soofumar kana faranjittii takka ta deemtu arkaniiti akka tasaa sigale faranjittii takka sanuu wallee faarsee bulaa janaajanee geesseen si'a wayi kunoo soofumar faranjiin dhayte soofumar dur faranjiin laa'ina galteetti yaatu akka gartee muslimni hajjii yaa'utti dur soofumaritti faranjiin gaafa wayyaanee san laa'ina galtee yaa'utu amma takkuma kara tasaa rabbi garsiiseeti way faranjii dhufe nageenyi bu'ee jaa sigal qaallitti waa basaasuuchi deemtullee hin beeku bara sigal takka faarsee bulalleen janaajanee geessuun beeku sigal so biyya kas keessa jirtu sigale biyya gartee baxaabbatamtee laaqamtee gartee namichi olii gad dhayee akka godhu wallaalee bira taa'u kana investoroonni itti gayyaa jettee
ekonomiin guddatti jettee bahara naadee bifti jettee sigale yoo eeyda ta'e maraataan si malee namichi gartee waan aangoon isaa tiif godha aangoo isaa amma tokkollee baatii muraasallee aangoo sarra bulchu godhu jira jechuudha. Saniifu obboleeyyan kiyya wanni nan isinii jiru wanni nan isin kadhadhu biyya baraarrachuu maraataa harkaa biyya baraaruu yeroon isaa amma yeroon isaa amma yeroo wal dhageeffannee ilaaf ilaamee wal dubbifne hayyoota keenya mariisisiifne waboo teenya mariisisiifne sabboontota keessa jiru haa qunnamtii qabnu mariisisiifne makkalaakiyaa keenya mariisisiifne sigale mariisisiifne yeroon gartee gatteenye biyya akkam qabaachuu qabna amma hayyoonni keenya abiyyi wajji mari'achuu dhiisi abiyyi booda akkam ta'uu qabna irratti haasa'u jiran abiyyi booda biyya akkam qabaachuu qabna irratti haasa'u jiran sigale diplomaasii akkam ollaa keenya wajji qabaachuu irratti dalagu jiran biyya tamii wajji hariiroo keenya cimsanna jedhaniiti sigale horii Arab Emirates kan maraataan akka guuree durooyiniin bitu jiru kana Itoophiyaan akkamiif irraa kafaluu dandeessi jedhaniiti kanarra mari'achuu jiranii jechuudha. This game is over. Mootummaan kun dhumatee jira. Mootummaan naannoo Tigraay harkaan qabu. Amaaraa harkaan qabu. Oromiyaa harkaan qabu. Sigala. Oromiyaa baadiyyaa waa takka harkaan qabu. Bakka qorqorroon hin jirre mootummaan hin jirtu sigala. Sigala. Isiniif gala. Magaalaa keessa haga tokko kaadireen gartee waraanaaniif marsitee deemti malee bakka hin jirtu jechuudha. Abbaa fedhee sijjeessaa jechuudha. Qeellam Wallaggatti ozoon haati teessee akkatti ilaaltuuti ilma duratti itti lakkaawanii jechuudha. Biyya kanaa kana keessa badhaadhinaa dhufaa maarree dhufaa jee faarsee bulaan lafa dhiitaa jechuudha. Faarsee bulaan haga ganama abiyyi baqate janii riidoon dabarsutti lafuma dhiita. Mangistuu Hayilamaariyaamis bara hanga nam tokko hafuun numaan lolosoon juuti boodarra chumaan kutee fiifuu lola ta'ee yaabe. Kunis akkasuma numaan lolosoon juu kutaa jechuudha. Aangoo jaalachuu caalaa aangoo kamittiin tursiifadhaan isaanii galaan jirtu jechuudha. Ilaaf ilaameen mari'atanii biyya bulchan malee maraatanii biyya bulchan kun jechi kun isaan biratti hin dalagu jechuudha. Indalagu jechuudha. Sadiifu ummata keenya hayyoota keenyaa wajji wal dubbisa wal dhageeffadha wal jalayaa waliif abbooma wal kabaja namni yoo waliin kabanyemmaas bakki gahu hin jiru jechuudha. Bakki gahu hin jiru. Bakki gahu hin jiru. Yoo wal kabajji malee yoo hayyuu kee kabajji malee jechootaan hayyoota kee darbachaa. Bar dhugaa rabbii dubbachuuf Oromoo irraa galata eeggachuun hin barbaachisu hayyoonni keenyallee. Oromoon nama isii qabsaawe Adam Jilooti jaani hayyuu Oromoo keessaa tokko Oromoof du'aniiti Oromoof badaniiti Oromoon badanii jedhan sigale. Oromoo tanaa nama keessaa jibbamtee baateeti Oromoo tanaaf xiqqaatteeti booda Oromummaan sun deebitee si xiqqeessiti jechuudha. Saniifuu awwannin isin karadhu tana jabaadha wal jabeessa yoo isin hayyoota keessan jala yaatan namni hundinuu hayyoota keessan ni kabaja nagaan naa jiraadha baay'ee isin jaalata sheeyni baay'ee isin kabaja jajjabaadha tanuma sheer walii godha.